Laakiin bakki nu irra kanarra beela qabnu jiraa laatatu jenne isas bira kaanne. Sammuu nama aaqilaatiin, sammuu nama beekaatiin, sammuu nama hayyuutiin, sammuu nama qabrii fi aakhiraa dhuguma of dura kaa'e ilaaluutiin bakki nu nyaata irra beela qabnu hin jira wallahi. Ilmi namaa garuu uumama uma Rabbi irratti nama uume, kallaa bal tuhibbuuna almaala hubban jammaa. Inna al-insaana lirabbihi lakanuud wa innahu alaa dhaalika wa innahu lihubbi alkhayri lashadiid. Uumama kun laakiin irraa of dhowwuu sirraa barbaadama. Dhiira ta'uu sirraa barbaadama. An takhtaara Allaaha wa diinahu akka Abaa Bakrii faa. Maadhaa tarakta li ahlika wa awlaadika jennaan taraktu lahum Allaaha wa rasuulahu jee. Ijoollee hagabuu raffisee keessummaa Rasuula Rabbii nyaachisaa bule irbaata ijoolleetiin. Isaan silaa irbaata hin qabanu. Maa qaqallinni bira jammaree maa kaleessuma dhufaa ture ijoo. Harka qal'oo asiin jammarre. Fagoodha Faransa. Keessummaa ergamaa Rabbii nama guyyaa lama sadii waan nyaatin ergamaa Rabbii argu malee jedhee farda dhahatee karaa deemaa guyyaa meeqa dhufee beelaa fi guyyaa 2-3 nyaachuu dhabuu isaa fuula irraa mul'atu. Rasuulli Rabbii isa arganii fuulli isaanii qayyaramee asiis manni keessi akkuma jiru jira. Man yudiifu lii dayfii haadhaa? Eenyu kan keessummaa koo kana yeroo na baasu jedhanii. Manni keessi qaqallaadha, namni dafee harka baasu hin dhabamu. Jennaan tokko harka Rasuula Rabbiitu gaafii Rasuula Rabbii lafa tafaare jedhee, ana yaa Rasuulallah akkaataan qabu. Jennaan fudhatee mana dhaqe. Haati manaa achumatti agarte. Oh jedhaan. Ofiifuu keessa ofiitu hin beeknu iyyii waa biraa harkifanne deemnaa ijoollee jedhame tarii mana keessa. Wallaahi kan kootii miti jedhe, keessummaa ergamaa Rabbiiti malee akka ati jette dubbiin jedhe waa mana koo keessa wallaaleetii miti. Laakiin dubbiin argame jedhe. Ergamaa Rasuula Rabbiitu akkana jennaan waan jennu dhabnee namumti maqaa isaanii akkuma ergaan isaanii lafatti hafnaanuman egaa salphanaa irraa jennee fuudhee dhufe malee an jedhe. Sanuu immoo keessummaa ergamaa Rabbii fiddee dhuftaati mana qullaatti fayyaa qabdaati jette. Maa waa ijoolleen sabiyyiidhaa waan jiruu jennaan maal makkaa akkam akkamaa sobdu see. Waan ijoollee sabiyyiitu keessummaa Rasuula Rabbiitti kennamaa waan ijoolleedhaan soban. Anii fi isin silaa waan nyaannu hin qabnu. Ol dhaynee gad dhaynee ati harka duwwaa dhuftee. Nu hidhanneen bulla rakkoo qaba. Ijoollee sabiyyii akkam jedhe. Ilaa mee mana sii dhaati jee. Ana ijoollee isiidhuma kan ijoollee sana akka goote godhi harka kan kee bareedduu sana irra baasiiti jedhe. Ala fiddu immoo jedhe ija nama hin jabeessitu nan beekaa jedhe akka nama korraazii bareechuu fakkeessi taha godhii korraazii lafatti jiskii dhaamsi. Nu bira teenyee jennaa isiidhuma afaanitti butatee abulu ammanuma dhabe namichi jedhe. Ijoollee haga bubulchuudhaaf maryataaru. Ilmottii keessan isin beeytan sana. Ni kan isaanii dhiisi. Dhagaa garaarra jira isaan. Barataniirus. Ijoollee kenni jennaan deebi'uu hin beeyne sana sossobanii. Irbaanni hojjetamaadha ijoollee jedhaniitu utuu jedhanuu ijoollee raatessanii raffisanii itti walii galanii. Keessummaa Rasuula Rabbii fuudha afaanitti dibanii waan ta'e itti kennanii dukkana keessa nyaachisanii ganama subii fudhatanii Rasuula Rabbii biratti ala jedhu deebi'u. Rabiha al-bay'u ya Abaa Yahyaa. Bittaa gurgurtaa kan kenne milkaa'eera jedhanii Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Bakka aayata Rabbi biraa sii dhufee jira. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Ofii garaa irratti dhagaa hidhatee jira. Keessummaa Rabbiitiif keessummaa Rasuulaa simate boo. Ilaa yoomil qiyaamaatti qaraa hin jirtanu qissaa namicha sanaa. Diiniin Rabbii yeroo lama waa hojjetama joosha. Yeroo qabeenyaan waa hojjetamu jira, yeroo dhabaanis waa hojjetamu jira. Gudii diinii Rabbiiti. Ammas yeroo qananiidhaa waa hojjetamu jira, yeroo musiibaadhaa waa hojjetamu jira. Yoo ati dhiira Rabbii san taate. Hadiisa Rasuula Rabbii irraa sabate keessatti sallallahu alaihi wasallam. Rabbi haala keetiif akkaataa kee kana laalee, qalbii qulqullina kee kana laalee sirraa jaallata yeroo tokko tokko. Darajaa wayii sii barreessa Rabbi. Hadiisa kun. Jannata keessatti darajaa wayii si badhaasee, laakiin ibaadaan kee nama waan taateef hanqattee, huqqattee, qallattee ibaadaan kee bakka sana si dhaqqabsiisuu dadhabdi. Xiqqoo si kuchoo wayii, musiibaa wayii xaqsi godhanii alatti sii irrattis jettee sabbartee ciniinnattee dabarfatte utaalchisee bakka sana si buusa kun. Ahaa, edaa musiibaa dhumtinuu ibaadaadha yeroo tokko tokko. Ibaadaa caala maal taate? Yoo ati Rabbiif sabbaruu beekte, sabriin maaliif jazaan isaa maleykaa nu wallaalte maa? Innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bighayri hisaabii, maleykaan hin katabne jechuudha. Bighayri hisaabii, isa bighayri hisaab kennuu beeku beeka malee maleykaa ma khaxxat wala katabat. Darajaa sabrii. Sabriin silaa sadeen isinitti himne sana. Xaa'aa Rabbii irratti sabbaruu akka ajajamtetti. Tu nafsiyyaan, sheyxaanni, shahwaan, fitnaan, wanni adda addaa sitti qara'u zorbal jettee xaa'aa Rabbii irratti sabbaruu. Qoonni lammaffaa waan nafsiyyaan ilma namummaa kee itti si harkiftu, itti si waamtu, horii hay ta'uu, shahwaa hay ta'uu, waan adda addaa hay ta'u. Zorbal kanas Rabbitu hin taane, hin jaallatu Rabbiin jettee irraa ijii dunuunfattee bira darbuu maasiyaa irraa. Meeqa? Lama. Ala musiibaan isiin addaa dhuftu hoo? Salaata waliin salaataa irraa. Salaanni mooraalii namaa kennaam akka nama masgiida guutanii salaatu. Nama salaata irraa hafee yeella'a malee. Eh? Namni salaata salaatu waliif mooraalii ta'a. Soomnis akkana waliin beelaa jirra. Rakkoon qabu. Musiibaan garuu abbuma abbaatti dhaabatti. Musiibaan waliin dhufaama yeroo garii garii malee. Musiibaan adda addaa, rakkoon adda addaa abbumatti dhaabatti sana mismaarri abbuma sana waraana. Ciniinattee dabarfachuu kan keessarraa barbaadamu. Jibbaa fi miti waan ta'eef. Darajaa ati ibaadaadhaan hin qaqqabne Rabbi si qaqqabsiisuu deemaatti beekuu qabda. Kanaan milkooftee dabarfatta dhiira hedduu bira. Kana kan sababaa namaa ta'u Qur'aana Rabbii guddaa kana. Isatu nutti himaa jira waan ta'eef. Isatu karaa nu agarsiisaa jira waan ta'eef. Nasrii adda addaati waan ta'eef. Ka biraa bira darbee Qur'aanni qadriin inni sii kennu akka Rasuulli Rabbi hadiisa kana keessatti dubbatan sallallahu alaihi wasallam. Man qara'a al-Qur'aana, namni Qur'aana qara'ee, wa ta'allama, baratee, wa amila bihi, itti hojjate, ulbisa waaliduhu yawma al-qiyaamati, guyyaa qiyaamaa abbaan mucaa sanaa in uwwifama, in shallamama, nama keessaa waamamee, taajan min nuur, taajii waan mataarra kaa'atanu kan warri mootolee mataarra kaa'atanii ittiin bareedan sana taajii jedhama. Taajii akkanaa shillimaata gurguddaatu mataa abbaa mucaa sanaarra kaa'ama. Daw'uhu, ifti taajii sana keessatti tottolfamee jiru, ifaan achi keessatti ifa ibsamefii jiru, misla dawi shamsi, ifaa aduuti, ijji namaatti hin dhaabatu. Wanni mataarra sii kaa'amee ittiin shallamamtu. Wayuksaa waaliduhu yawma alqiyaamati hullatayn, uffata mulu libsii gubbaa jalatti uffifamama jedhe abbaan mucaa sanaa. Laa taquumu lahuma addunyaa, uffata namichi gaafa sana uffatu madaalliin isaa addunyaa keessatti hin argamu siin jedha Rasuulli. Sallallahu alaihi wasallam. Addunyaan warqii, addunyaan birrii, addunyaan doolaara, addunyaan fooqii, qananiin duniyaa keessa jirtu walitti qabamtee uffata namichi uffatu san lamaan mazanii hin dandeessu. Ati shuumannata kana olii barbaadda? Nama irra nu keessaa nama laafaatu immoo hiree kana argachuu danda'a beeku. Maa kana naggaadee gurguddaa malee maaltu argachuu danda'an jedhamu. Gurbaa kan kee quraana haffasiifte waan biraa miti. Hattaa yastaghriba arrajulu, haga namichi mataan isaa inni shallamamu kun dinqee, bima kusiinaa haadha, maali shillimaata hagana ga'u ani eessaan argadhe, maalumaan kana argadhe laata alanni jedhee gaafatu. Fayuqaalu lahu, ni jedhamaan guyyaa qiyaamaa, bi'akhdhi waladika alqur'aan, gurbaa keetu haafiza alqur'aanii kanaaf shallamamaa harkaan ee jaran. Yoo abbaan qur'aana hin qara'in, ka yoowwana salaata isaallee badaan qajeelfatin, yookaan soomni isaa akkuma Rabbi beeku wayii jiru, sababaa gurbaan isaa qur'aana haffazee haafiza alqur'aan ta'eef yoo abbaan akkana shallamame, mucaan olaa isa kan mucaanuma dhiisanii waa tokko bakka wassafamee hin danda'amu. Bakka suma kan abbaa bichaa sitti himna yoo sii galee. La hawla wala. Naam, kanaaf qur'aanni, manni qur'aanni keessatti qara'amu, jedha Abaa Hureeraan, la yufsahu liahlihi ويتسع فيه وتحضره الملائكة. Malaayikaan keessaan baatu mana sana keessa. Amma faa Rabbitu waa isinii laafise. Aappii tokko tokko jira joon gowwomina har'a galgala irraa jammara. Aappii tokko tokko jira bareedaa, moobaayila hundatti hojjeta. Waa tokko rakkoo Suuratul Baqaraa irraa jammaree baniituma sagalee bicuu gadi qabii. Namni gariin yoo makrafoonii irratti iyyellee rafiitiidha san kaasulleedha. Makrafoonuma gadi qabii, daarii wayii kaa'i, quraanni Rabbii sii qara'aa bulu, ati rafiitii kee gittim jedhe. Mana nagaa, mana shayxaanni hin seenne, mana balaan hin seenne, mana hattuun, hamtuun, hisdiin hin seenne keessa bultaa. Maa guyyaas ta'uu hin danda'uma. Nagaan buluu wayyuu jedhan. Isinuu beektu. Kanaa jennaan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana kana jiruu isinii fa'i ta'uu nuun jedhe. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Kitaabni isinii buufne qur'aanni kun jecha kan koo, jecha Rabbal Aalamiinaa ta'uu wajjin utuu gorsa isa keessa jiru xiinxaltanii immoo ajaa'iba argitu jedhe. Rabbi daraja sana nu haa godhu. Rabbi warra masgiida keenya irratti qur'aanni tafsiiraa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 kattamamu Rabbi nuuf haa taasisu. Hamma qur'aanni dhiiga keenyaa wajjin jismii keenya keessa yaa'utti jedhama Rabbi nu haa taasisu. Nyaataa fi dhugaatii fi qabeenya adda addaa irraa harki nama qaqallachuun ni mala. Sun qooduma Rabbiiti, silaamuma Rabbi sii katabeen jiraatta. Garuu qur'aana irraa beela'uun, qur'aana irraa agabuun, qur'aana irraa yatiima ta'e manni kee qur'aana irraa onuun maa taajirummaa taajumaa kun? من قرأ القرآن في ليلة، namni gartee قرأ القرآن 100 آية في ليلة لم يكتب من الغافلين. آية 100 ittiin qaraatu, آية 100 إذا زلزلت الأرض qabi amma kana gadi sanatti beekame. Halkan kana warra gaafiltu, warra gartanii da'iifa jetteen katabamtu Rabbi biratti, warra ibaadaa irra bule siin jedhama malee qaraatutu obboluu bichaadha. Quraanni Rabbii kana qaba. Kanaaf rasuuluma isaa itti kenne kanaan, rasuuluma guddaa kanaan, فاستمسك بالذي أوحي إليك, qabi jabeessi waan sitti kenne kana, jecha kan kootee quraana guddaa kana qabadhu jeen. Ololli asiif asii gartee shororkaan sitti afuufan quraana kiyya irraa akka gara sin galchine jabaadhu yaa Rabbi. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. Mee ilaalaa isin waan Rabbii keessan biraa bu'ee isin bira taa'aa jiru kana hamma madaraa qooda irraa fudhattan lakki isinii wayyaa hordofaa fudhadhaa manatti isin galu. Gaafa manatti nama gale hiree qalbiitti nu galuu qaba. Gaafa manni nurraa beela'e maanu manaan nama taane umanni hin jirre maal taane jedhan, bineensuma wajjiniin baddaa buluu malee maali? Gaafa qur'aanni manatti si galee qalbiitti si galeera, warratti si galeera, ijoolleetti si galeera. Mee manuma kan kee akkuma tokko calluma hidhiituma qur'aanumti zaahiraa kun bichaan itti qara'amu. Asara manni qur'aanni itti qara'amuutiif mana qur'aanni itti hin qara'amne wallaahi ija kee jira garba. Inni qur'aanicha baratanii haffazanii aalima ta'uu dabalata faayidaa guddaa qabu. Lakkii, qur'aanumti itti qara'amu mana kanatti addaa qabee. Jijjiirama wayii sitti mul'ata wallahi. Nageenya siif haadha manaa keetii. Haadha manaa keetii si jalaa laaftu, si qabbanooftu, si kaddamtu, si yaaddutu argama. Mucaa kabajaa sii qabu gartee dudduubbee kee si yaadatutu argama. Jaalaluma Qur'aana kana Rabbitti gadhiisa. Ilmi namaa man tajaanasa tawaarasa jedha. Namni waan tokko bira ture isuma fakkaataa jedha. Manni muuziqaan keessaa leellisaa buluu fi manni Qur'aanni keessaa leellisaa bulu abaddan tokko hin ta'u. Jecha Rabbul Aalamiinaa mana kan kee keessaa qara'amaa jiru moo? Waan ati hin kadhatin achitti argita ganama. Rabbi nuuf haa taasisu. Fuudha akkana Rabbi nuuf haa kennu. Toofiiqa akkana Rabbi nuuf haa kennu. Qur'aanni nu ammuma tokko tokko bicuusii hayyoota akka keessanii bilchaataa beekaa akka keessanii qulfii itti kenninaanii hin gaha jechuudhaafi malee qooda Qur'aanni ilma namaa irraa qabu, qooda Qur'aanni hayaata keessaa qabu, haqqii Qur'aanaa guutuu haasofnee finna jechaafi miti beekaa. Laakiin nama aaqilatti yoo waa himan inni immoo dhibbatti sharafateet waan isiin taate keessa galee laallata. Diinumti Rabbiitu sidhuma akkana. Qaccee wal qabsiisuudha malee fuudhanii namatti fe'uudhii fuudhanii namaa kennuu fi isa ofii dhugan nama obaasuun qooda keenyaa miti. Utuu akka ofii dhuganii nama obaasuutii ilmi Nabiyyullaahi Nuuhi jahannaman dhaqu. Wasiilli Rasuula Rabbii ibiddi nyaatu. Kan waggaa 8 qabanii mataatti baatanuu guddisan. Kan eega isaan Rasuula ta'anii ergamanillee namni Muhammadiin barbaaddan du'aa koo irra tarkaanfadhaa jedhaa turan. Haga sahaabaan dinqifatanii garaa nyaatee nama garii waatu garaa nama nyaataan yeroo garii bara. Tokko sabbaruu dadhabee Rasuuluma Rabbitti gad dhufee gaafate sallallahu alaihi wasallam. An kan wasiila keessanii kana badaana cinqee jee maa inni jedhani. Eega gaafa Abuu Jahal isin jammaruu Rasuula Rabbii taatanii ergamtanuuti isinii wajjin dhaabatee isinii wajjin kufee isinii wajjin ka'u. Ka balaan meeqa sababaa keessan itti buute. Ka maqaa keessaniif mataa keessan itti dhabdan kana. Akkuma Rabbi ta'e ta'ee namichi didee kufrii irratti du'e yoo maal isa fayyade laata dhaabbiin isaa sun jedhee. Maal isa fayyade diinii kanaaf dhaabbatee hagana isin nassaruu sanaaf golgaa isinii ta'ee isin sattaruudhaaf mirga isinii ta'ee lafee dugdaa isinii ta'e diinii Rabbii gaddisa isaa jalatti gaaddisa isaa jalatti geggeessitan. An nama santu garaa na nyaate maaluma taataniif laata jennaan lawlaa ana. Dubbiin jecha baba waan anaaf jettee beekamu miti. Osoo maqaa kiyyaaf mataa kiyya Rabbi laaleefii ta'uu baate silaa inni warra Abuu Jahlii fi Ubayy ibn Khalafii wajji jiraa jedha. Amma hoo eessa jiraa jennaan achi bakka wayii kennaniifi giimii lama giimii ibiddaa lama faana jala kaa'aniifi riwaayaan tokko caammaa gabaabduu wayii kan giimii ibiddaa itti kaa'anii fataglii minhaa dimaahuhu mataan isaa keessaa burqee gannammaa jiraa jedhan sammuu isaa. Garamitti fassartu jedhe? Namni giimiin ibiddaa miila jala jiru buqqeen mataa isaa sammuun keessaa burqee gannammaa jiru gubaa giimittii sanarraa. Ammanumaa irraa khaffafuun sunuyyuu sababaa isaaniiti, sababaa ta'abii isaati. Yoo jabaadha jettes dhuguma jabaadha. Namni mataan keessaa burqee gannammaa jiru gubaa itti jabeenyarraa jedhan. Jiruu qabaa kun? Kanumaa wajjinuu immoo isumatu wayyaa qabatu wayyaa. Ahwanu ahli naar. Warri ibiddatti azzabamaa jiru keessaa irra xiqqoo sababaa ta'abii isaati. Subhaanallah. Kuni khaasiyyaa Rasuulaati jedhan ulamaan sallallahu alaihi wasallam malee abadan namni kufrii irratti du'e wa tokko wani lakkaa'amuuf hin jiru. Garuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa falaa kufraana lisaa'ihi. Ta'abii isaa sana lafatti hin balleessinu waan irraa kaffafsiifna dhiisi jedhe. Olotamuun baquun wama ta'e ta'u. Qur'aanni Rabbii kun yaa jara keenya. Diin al-Islaam Rabbi nuu kenne kun an akka obboleessa keessaniitti, akka garii keessanii ilma keessaniitti, jaalalleen jaalallee ofiin sobu, akka Rabbi dubbatee fi akka shari'aan kun lafa kaa'ee jirutti yoo laalle, tapha qaltii isa macarrashaa keessa jira. Yoo hayaata dhiira kaleessa isin dura achi baate, warra akkuma keessan kana qiblaa irra ture, haala jiraa yoo laalle, akka waan bor qiyaamaan dhaabbataa jirtutti Rabbi gabbaraa turan. Kanumaa wajjin boo'aa sodaataa bulan, cinqamaa bulan. Kanuma keessaa yoo Rabbi naa taqabbaluu dide, yoo bakka wayii keessaa waa balleessa jedhanii muddamaa turan. Kanaa wajjin araaramni Rabbii hagana ga'utuu jiru, rahmanni Rabbii hagana ga'utuu jiru, kana hunda lafatti dhiiftee nafsiyyaan nu fudhattee, sheexaanni nu fudhattee, gosaa gosummaan nu fudhattee, duniyaan nu fudhattee, fedhiin lubbuu nu fudhattee baddaa keessaan nu oolaa jirti. Garuu rahmata Rabbii bal'oo sanarraa wama kajeellaa utuu quraana Rabbii kana qabanne immoo baddaa keessa dacha'uun keenyas hin malaa, hayaanni mana keenyaas nu jijjiiramuun hin malaa. Rabbi waa hedduu nuu laaffise. Wallaahi, mana kee teessee kitaaba barbaadde qara'uu dandeessaa. Ilmii Rabbi sii kenne kana ciiftee diriirfattee fudhachuu dandeessaa. Subhaanallah. Tokko Makkatti fuudhee, kana dura sinii himee jira. Makkatti fuudhee jaartii wayii achi karaa sana, maa inni ijoollee lafa namni gammadu maa inni jennaan, sargii jira, aruusa cidha jira, asii eenyuun eenyuun fuudhee jennaan, mucaa abbaa baluu tokkotu intalaa baluu fuudhee jedhan. Jaartii karaa dabarfataa jirti. Oo, maa hangaftoo karaa kana dabarfataan jira lachuu hoosisee yoo jette jaartiin. Waatu gurra bubu'e. Namni waliin hodhee waliin fuudhuu mucaa bira ga'e dubbii. Sargiin durii immoo akka keessan irraa seetaniis torbeetti, ji'atti kaan waggaatti meeqatti qophaa'eeti namni. Mataatti luqqa'ee, qoraan cabsee, qoraan baatee gurguree xiyyi dhaqee intala namaa fuudhaamsa akka taphaatti. Bismillah isin jedhee jettan gara. Mashaallah, Rabbi isinii falaafis ammayya. Jennaan mucaan dhaga'ee jennaan, ijoollee malli maaliree, akkam akkam jechuudha jedhe. Hin beeknu jedhan. Eenyu fatwaa godhu ree makka reeffa namaa hoo? Nam tokko namni fatwaa godhu dhabamnaan kiiloomeetira 480 gaafas biyya ibiddaa sana keessatti guyyaa 6 karaa deemee Madiina dhaqe Rasuula Rabbii gaafachuu. Tokkitti fatwaa kana. Rakkoo hagas geessu. Misiroo manatti dhiisee egaa amane kaa taphni hin jiru. Qoy boo, booddee gaafa rakkoon hin jiru, booddee immoo maal jetti jaartiin, maal fotorraatuu kana hin jenne. Dhaqee ergamaa Rabbii gaafatee jaartitu jedhee jedhan, ee jennaan, kayfa waqad qiila, eega siin jette wanni jedhan, shaahidallee fidi hin jenne. Kayfa waqad qiila, eega jedhame jedhameera bakka jedhame. Galee gadhiise namichi. Obboleettiidha akkam godhame. Obboleettii hoosisaa. Siin kun mataa keenya keessa jirtiinu. Ijoollee dubartiin keenya walitti dhiifatanii ilmoo buna funaanuu dhaqaan jiranu. Walitti dhiifatanii bishishee bu'aan jiranu. Zaa mucaa kaan alaale ga'anii mucaalee ollaa jaallataa waa harmatti kennaa jirtu. Takka kana barrii isa kana takka banne ilaalle irraa nu. Obbolaa isa kamii bu'uuma. Mee yoo meeqa hoote, yoo akkamitti hoote jechaa keessa wal gaafadhaa malees guyyaa fayyaa faa nama namatti dhiifatee deemu jira. Yeroo 5 mucaan mucha qabatee gadhiisee, tokkittii liqimsee gadhiisee, yeroo 5 itti deebinaan sa'a tokko keessatti yeroo 10tti hin deebi'u. Ijoolleen gariin qananiiti. Jeetuma gadhiisee ammallee xiqqoo achi ilaalee as deebi'ee godhe. Shananittii kana xuuxatee jennaan, obboleessa isiirraa hodhe bichaa jettanii isin warra sadii faa afur faa qabdu miti isin. Sadii afur fuudhaa isin hin jenne meeqa ta'a? Warra sadii afur faa qabdu waan ta'eef, warra namichaa isii macarrashaa fuudhamte sanaaf illee obboleessa. Ilmaan wajjiniin agartanii hodhan kan. Ilmoo si booddeetiif illee. Ilmoo sii booddeetiif illee obboleessa. Maaliifi shari'aa biratti allabanu lirrajulii jedha. Harmi haadhaa kan abbaa manichaati. Abbaa manaa malee jira harmi. Abbaa manaa jaallee. Ee, isaanii qabu. Dubbiin akka lafaa jira. Yaa jara kee. Jaris keenya qofa jechuun qofa jechuudha. Oo. Dubbii jajjabaan lafa jira waan garii ittiin saaquun barbaachisu isinumti saaqadhaa jechuufanii daarii deemaa laata. Kanaa jennaan Quraanni Rabbii kun waan jabaa nuu kenne aayata takkittii kana irratti dhaabnaa. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. هو كقرؤون إسان كان بري utuu hojjetanii akkam ta'a? Akkamitti Rabbitti babbareenna laata silaa yaa jira? Rabbiin jara Yahudaarraa dubbatee nutti hima. ولو أنهم آمنوا واتقوا osoo dhugumaan amananii Rabbi sodaatanii kitaaba isaanii Tawraatii fi Injiilitti hojjetanii jedhe لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم olis jedhanii fudhatanii gadas jedhanii fudhatanii qananii torbichaa dhaamsinaa didanii Quraana koo lafatti gatanii naan isaan gate malee jedha Rabbiin guddaa. غير المغضوب عليهم ولا الضالين isinitti oofaa ooltanu sana jara lamaan kana akkasin immoo akkasin taane garaa of eeggadhaan isin jira. Kanaaf Rabbiin keenya utuu gartanii kitaaba Rabbii qabattanii jabaattanii je eegasii salaata Rabbii suma Quraanni fide kana jabeeffattanii je وأنفقوا مما رزقناهم wama isinii kennin irraa nama hin qabneef illee kennitanii je سرا dhoskitaniillee وعلانية mul'iftaniillee silaa gootanii je يرجون تجارة لن تبور naggada kasaaraan qabne Rabbi biraa argattu ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله ajrii keessan isa achiillee isinii dachaa godhee asittillee rizqii keessan isinii bal'isa Rabbi jedhe. Maali nu barbaadaa dhufaa inni? Tarii karaa bannee laata. إنه غفور شكور maasiyaa keessan isa dabarte illee isinirraa dhiiseetiin isin ammoo hojjettanii nattas deebitan illee isinii taqabbale. شكور يقبل كما أعطاك الله تبارك وتعالى. Kanaaf waan jajjabaa wayitu lafa jira. Ni Rabbi Quraana kanatti nu haa deebisu. Quraanni kun ofii isaatii akkasina dubban ofumaa isaatii barata. اقرأوا القرآن adaraa Quraana qara'aa jira Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Keessatti Suuratul Baqaraa akkasina isinii. فإنه لا تستطيعه البطلة mana Quraannitti qara'amu falfaltuun saahireen hin dandeessu. Isin qawaan sihiriitiif cinqii sihiriin isin buusee isin cinqaa jiru. Ijoollee dubartii asaa godhaa jiru himataa jirtan. Dawaan isin. Furmaanni kun بيت يقرأ فيه سورة البقرة لا تستطيعه البطلة والبطلة هي السحرة. سهرين بدان جنين دندس سورة البقرة. ونك سورة البقرة نبو بنجرو جي جي شيطان نقافة وتركها حسرة. سورة البقرة را أرمومون منك سورة البقرة را أنسون ندامة قداسك أبتشو جرات جي رسول ربي عليه الصلاة والسلام. Kanaaf isin kun dubbii jajjabduudha. Warri Quraana jaallatu, warri Quraana qara'uu jaallatu, warri mannisaa Quraana, warri ofiifillee bakka deemutti daqiiqaa 5 moobaayila isaa banatee daqiiqaa 10 wayii qaba. Argite ساعة الانتظار املأها بالاستغفار jedhe. Hospitaala dhaqxee taraa eeggatarta bakka wayii teessee nama hojii ta'aa jirta Quraanaa fi istighfaaraan guuttadhu isaatii keenya sitti lakkaa'aa jirti waan ta'eef. Yoo kanarraa haajaa hin qabne daqiiqaadhaaf sekondiidhaan dhaabadhu hin deeminii jedhaanii. Dhiirri abbaa isaa jiraa kan sekondiidhaaf daqiiqaa qabeedhaaf. ኢንሻአላህ ስለዚህ አንዳንዴ አንድ 5 ደቂቃ ቀርታለች። ስለ መድረሳችንም ኢንሻአላህ እናወራለን። ቁርአን ትልቅ ሀብት፣ ትልቅ ስጦታ፣ ትልቅ የህይወት መለወጫ በእኛ ቤት ተቀምጦ ሳንጠቀምበት እየሄድን ያለነው እድል። ለእያንዳንዱ የህይወት መስክ በየመውጫው በየመዝጊያ በየህይወታችን ዙሪያ ቁርአን አንድና ብቸኛና መፍትሄ የሆነው ቁርአን ነው። እርግጥ ሰው ልጅ ነን እንረሳለን። የግድ አሁን መተዋወስ አለን። እርግጥ ሰው ልጅ ነን እንረሳለን። ያለማወቅ ሊገጥመን ይችላል። በገጠመው አይነት ከቤተሰቦቻችን ታስቦበት ሳያስቀሩን ሳይገባቸው ረስተውን። አንድ ጊዜ ይባላል ዑመር ኢብኑ ኸጣብ የሆነ ክስ መጣበት። ምንድን ነው? ልጅህ ገረፈኝ አለ። ኧረ ልጅህ እንዴት ይገርፋል? ምን አይነት ልጅ ነው? አምጣው ተባለ። ስመጣ ጊዜ አባቴን ገረፍከው እንዴ? አዎ አለ ልጁ። ውሸት አያውቁትም አብዛኛው የድሮ ሰዎች። አዎን ተከስቷል አለ። እንዴ የአባት ሀቅ እንዴት አድርገህ አባትን ትገርፋለህ? አይ ቀድሞ ሀቅን ያጠፋው እሱ ነው አለ። እንዴት ቀድሞ ሀቅህን አጠፋ? ለእኔ እናት ልትሆን የምትገባውን አላገባም። የነቢዩ ሐዲስ ደግሞ ምን ይላል? ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ቱንከሑ ልመርአቱ ሊአርባዓ። ብዙ ጊዜ በባህል ደረጃ ነው፣ በሸሪያ ነው። ሰው ልጅ ሴቶችን ሲፈልግ ለአራት ነገር ሊፈልግ ይችላል። አንዱ ቁንጅና፣ አንዱ ከትልቅ ብሔረሰብ ነች፣ ከትልቅ ቤተሰብ ነች። አንዱ ደግሞ ገንዘብ አላት፣ ተደጋግፈን ኢንሻአላህ ለኑሮ እንገፋለን የሚል ሀሳብ ለሰው ልጅ ይኖራል። ሶስት አይደለም። ለዲንም የሚያገባ ሰው አለና ሶስቱን ተውት፣ ጥቅም የለውም። ሁሉም ነገር ሀጅ ነችና ለዲን ሴትን ምረጡት። ለነገ ልጅህ እናት የምትሆን ልትኖር ትችላለህ፣ ላትኖር ትችላለህ። ወልደህ የምትጥልባትን ከአሁኑኑ ምረጥ ይላል ሸሪዓ። አመጣ ልጅ እናት ሆናኝ ለኸይርና ለበረካ ልታሳድገኝ የምትችል አይደለችም አባቴ ያገባት። አንድ ሆነ፣ ያው አገባ። ከዛ በኋላ እኔም ከልጆች መሀል አንተ ግመልን ትጠብቅልኛለህ ብሎ ከግመል ጋር ነው ጫካ የምውለው አለ እና መጥቶ እዛ ስለጮኸብኝ በቃ እኔ ተሰማኝ፣ መታሁት። ይሄ ያለ እንደ ብሎ አባቱን ጠየቀ። አዎ ግመሌን ነው የሚጠብቅልኝ፣ ሌላ ግመሌን የሚጠብቅልኝ ስለሌለ እና ግመል መስሎ ነው የገረፈ። ምንም ችግር የለም። በሐቂቃ ቅድም የዚህ ተቃራኒ ተናግረን ነበር። ሰውየው በትልቁ በታላቋ ስብሰባ ላይ ተጠርተው እየተሸለመ እየተሰጠ ኒዕማው ስጦታው እየጎረፈለት ራሱ በራሱ እስከሚገረም ድረስ ይሄ ነገር ከየት ነው ያረኩት? ይህን የሚያስቀርሰኝ ይህን የሚያስጎነጽፈኝ ስራ የለኝም እኮ፣ ለዚህ የሚያበቃኝ ኢባዳ እኮ የለኝም ያ ረቢ፣ ይሄ ከየት ነው ሲባል እንደ ልጁ እኮ ቁርአን አፍዟል። አንተ ምንድን ነው የምትለው? ቁርአን ያፈዘልህ ልጅህ ነው ያሸለመህ። አላሁ አክበር። ገና ስለ ልጁ እኮ አልተነገረም። አባቱ ቁርአን ስላሳፈዘው ብቻ የአላህ ረሕመት ስፋቱ ይባላል። ጀነት በምንም በምንም እንደምንም እንዳያመልጥህ የተለያዩ በር አላህ ከፍቶልሃል። በራስ እንድታጣ በልጅ በኩል ጀነት እንድታገኝ። ከዚህ ሁሉ እኛ ተኝተን እንገኛለን። ደግሞ ዛሬ ሌላ አዲስ ድሮ ቁርአን መቅራት ቁርአን ማፈዝ ለምንድን ነው? ለአኺራ ነው እኮ ገፋፊ ለአኺራ ነው። ልጁ ዲኑን አውቆ ለአንተም ትንሽ አደብ እንዲይዝ ነው። ምንም ነገር በዱንያ የሚጠበቅበት ነገር የለም። ዛሬ ግን አንድ ልጅ እዛ ኬንያ ላይ ዑስማን ይባላል። አባት የለውም፣ እናቱን ልጅ ያሳደገች። በቁርአን ላይ ትሞታለች እናቱ፣ ጎረቤታችን ነች። ልጁን ይዛ በቃ ጠዋት እንደነጋ በቃ መድረሳ ሰዓቱ ሲደርስ ሄዳ ታመጣለች ቁርአኑን። ከዛ ደግሞ ታዳምጥለታለች። ሰዓቱ ሲደርስ በልታ አሁንም ደግሞ አስፈልታ ወደዛ ትወስደዋለች። ልጁም አላህ ወፈቆ ሐፊዝ አልቁርአን ሆነ። በአመት አመት የቁርአን እንትን ውድድር ስላለ ውድድሩ ገባ ልጁ ለመጀመሪያ ጊዜ በኬንያ።